Nuyin Finfinnee jirru kun amma otoo dhabamne otoo nu jeesanii otoo nu fixanii amma akkuma mana hidhaatti dararaa jiran kanas otoo dhufanii kan biraa hin dhalata. Qabsoon Oromoo hoggana irratti rarra'u. Addi bilisummaa Oromoo komachuuf bilchiginnaa ta'uus hin barbaachisu. Tokkummaan Oromoo cimuu qaba. Ani kanatti hanga lubbuu kootti kanan amana. Karaa amma qabame kanaan ani furmaan natti mul'atu tokko hin jiru. Biyyattiinis rakkoo keessa galte kana keessaa hin baatu hammaata deema. Mee jaalbatteen maaltu furmaata jettu eenyutu balleesse jettu sanuma keessatti immoo addi bilisummaa Oromoo balleessaan isaa kana yeroo kanatti tu kana godheera ta'eeti Oromiyaan rakkoo kana keessa hin galtu turte wanti sin jetta yoo jiraate. Addi bilisummaa Oromoo otoo kana godhuu baatee wanti hin jedhu hin jiru. Wanta dandeenyu hundaa gooneerra. Kadhanneerra. Akka gadhee lola keenyatti araara kadhanneerra. Sanaafis qaama hidhatee biraa balaaleffatamneerra. Walta'iinsa asmaratti godhame kan diige mootummaadha. Akka nagaan hin buune kan godhe mootummaadha. Kanan qofa otoo hin ta'in warreen yeroo sana nagaa buufna jedhanii qooda fudhatanii waraana galchuuf socho'an waan ragaa bahanidha. Waraanni koozidha. Kanatu balleessee ebelutu balleessee kan jette sanaaf. Waraanni koozii malee hin deemu. Sababa qabaata. Ka'umsa qabaata. Dhugaa qabaata. Waraanni ka'umsa hin qabnee fi dhugaa hin qabne eessattuu hin lali'u. Hin injifatu yookaan immoo hin bal'atu. Waraanni deeggarsa uummata bal'aa hin qabaannes akkasuma. Kanaaf waraanni amma Oromiyaa keessatti ta'aa jiru kan warra Tigraay isaan irraa dubbatanii waraanni Oromiyaa keessatti ta'aa jiru itti fufiinsa waraana walakkaa jaarraa tokkootiif Oromiyaa irratti godhamaa ture. Yookaan eega ABO'n hundeeffame, eega WBO'n hundeeffame, eega Elemoo Qilxoofaa dhukaasa jalqabaa dhukaasanii kaasee waggoota 50 kan waraana deemaa ture sana itti fufiinsa malee har'a waan dhalatee miti. Mufannaa ijoolletis miti. Akkasittis warri hiyyeessuu barbaadan jiru. Wantoota haalli amma jiru hammaateef namoonni qeerroo mufatanii waraanatti galan akkasii miti. Koozitu jira. Kooziin sun har'a eegalle. Amma garuu uummanni dammaqeera. Uummanni dammaqee kun immoo falamaa hadhooftutti seeneera. Xumura itti godhuu barbaada. So kaayyoon addi bilisummaa Oromoo qabsaa'aa ture. Kaayyoo waraanni kun itti utubame. Hanga galman ga'initti dhugaan qabatamee jiru sun hamma furmaatan argatinitti walta'iinsan hamma hiikkatinitti deeggarsi uummataa daran itti dabalaa deema. Dhibdeen kunis hiikamaan deema. Gidduutti garuu uummanni miidhama dhugaadha. Sanarratti addi bilisummaa Oromoo hidhatee kan loluu fi inni karaa nagaatiin qabsaa'ullee bakka lamatti ba'eetu kan inni jiru galma tokko qabaatu malee karaa garaagaraatiin kan inni qabsaa'aa jiru. Mee kun sirriidha. Dhaaba tokko jalatti kaayyoo tokkoof qabsaa karaa garaagaraatiin deemuun kun sirriidhattanii yaaddu? Humni bilisummaaf qabsaa'u tokkummaa otoo qabaatee baay'ee gaariidha. Qabsoo bilisummaa keessatti tokkummaan akka sabaatti dhaabbachuun waan murteessaadha. Waan injifannoof illee shaffisa injifannootiif illee murteessaa ta'edha. Haa ta'uti hawaasni bal'aan akka Oromoo yaada adda addaa qabaachuun waan hin oolle. Kan waraana adda bilisummaa Oromoo, waraana bilisummaa Oromootii fi adda bilisummaa Oromoo isa Finfinnee galee adda godhe tarsiimoodha. Tarsiimoo karaa nagaatiin heera biyyattii kana qabannee filannoo walabaa yoo geggeeffame kaayyoo adda bilisummaa Oromoo waggoota darban qabsaa'aa ture sana galmaan ga'uu ni dandeenya. Gama jiru hoogganni adda bilisummaa Oromoo fudhateetti mootummaa kanaan walta'iinsa godhate. Sunis maalidha? Keeyyanni hiree murteeffannaadha. Adda bilisummaa Oromoo kan qabsaa'uuf hiree murteeffannaa uummata sanaan kan dhugoomu yookiin biyya walabaa ijaarrachuu yookaan immoo hariiroo haaraa irratti kan hundoofte biyya hunduu keessatti qooda walqixa qabaatu akka dheerina isaatti immoo aangoo poolitikaa gonfatu qeesaatti immoo ofiin of bulchu federaalizimii dhugaati irratti kan bu'uureffatu. Kana lamaan keessaa referendamiin filama. So
kaayyoon qabsoo bilisummaa Oromoo uummata hiree isaa ofiin akka murteeffatu achiin ga'uudha. Gaafa uummanni mirga walabaa qabaatee kanatu naa ta'a jedhee filate adda bilisummaa Oromoo sana ni kabajaaf. Akka adda bilisummaa Oromootti kanaaf qabsaa'amaa ture. Haa ta'uti jijjiiramni kun gaafa dhufu adda bilisummaa Oromoo qaama sadaffaa gidduu argame walta'iinsa godhame karaa heeratiin keeyyata 39 bu'uura godhatee filannoo walabaatti qooda fudhatee achiin yoo filame mana maree yoo gale 2/3 mana mareetiin hanga riferendamii gaafachuutti deemuun ni danda'ama. Heerri biyyattii kanaaf haala ni mijeessuu danda'a. Kanaaf aangoo poolitikaa naannoo Oromiyaa irratti karaa seeratii fi karaa heeratiin yoo fudhatame carraa hiree murteeffannaa Oromoo dhugoomsuu ni qabaanna gama jedhu fudhateet mootummaa kanaan walta'iinsa godhe. Walta'iinsa godhee galee haalli galumsa isaatii fi sana booda uumaman garuu akkaataan itti hoggana kana mootummaan muddee akkaataan itti hoggana kana simate rakkoo baay'ee uumeera. Rakkoo baay'ee uumee qofa otoo hin ta'in waraanni adda bilisummaa Oromoo kaampii leenjii turan 1300 ta'an Asmaraa Eertiraan gaafa galan akkaataa waraanni sun itti simatame mataansaa waraana dirree jiru irratti amantaa akka waraanni dirree jiru amantaa akka hin horanne godheera. Innis akka boojutti fudhataman foormii adda addaa guutaman walta'iinsa achitti godhame sagantaa siyaasaa paartii kamiituu hin barsiifne heera biyyattiitii fi akkaataa waraanni kun karaa nagaatti hojii siviilitti deebi'uu danda'u irratti qofa ogeeyyotaan leenjiin kennamaa. Leenjii kanas immoo qaamni lamaan koree waloo uummateet hordofa kan jiru ture. Gaafa galamu garuu sun hunduu dhorkamee sagantaa siyaasaa dhaaba tokko akkaataa fudhachiisamu irratti leenjiin gama tokko qofti waraana sanaa kennamee ture. Koree waloo sun hin diigame. Hogganoonni adda bilisummaa Oromoo illee gaafa waraana kana dubbisuudhaaf gara Ardaayittaatti imalan Asalla irratti ani keessan ture yeroo sana ukkaamamanii akka deebi'an karaa deebi'an godhameera. Kun maal horee walii galtee wal amantaan jalqaba. Waraanni dirree jiru kan silaa hidhannoo isaa hiikkatuuf jiru amantaa akka horanne ce'umsa jedhame kana jijjiirama ufaa jira jedhame kanarraa amantaa akka horanne godhate. Amantaa dhabuu sanarraa kan ka'e waraanni dirree jiru waraana galee irratti wanti godhamu kana taanan nuufis hireen keenya kan nu eeggatu kanarraa adda miti. Warri karaa nagaatiin qabsoofna jedhee poolitikaalee galma keenya ni geenya jedhee gale filannoo isaaniiti. Nuti immoo karaa kanaan galma hin geenyu hidhannoo keenyan itti fufnaa ejjennoo jedha fudhatan. Egaa ejjennoo kana gaafa fudhatanii adda bilisummaa Oromoo Finfinnee galee jiru. Dirqamaan humna sana akkaataan itti filannoo kana karaa nagaatti isaan fudhachiisuu hin turre. Kanarraa kan ka'e filannoo sanaan isaan adda ba'anii kaayyoo adda bilisummaa Oromoo duraan qabsaa'aa ture san qabatanii karaa hidhannootiin mootummaa kana dura dhaabbanna kan jiru filmaata godhatanii. Asirratti jechuudha. Dhaabni tokko paartiin siyaasaas haa ta'u seera ittiin bulmaata mataasaa qaba, tarsiimoo mataasaatii qaba, haala adeemsaa fi istiraateejik pilaanii mataasaatii goolii isaa birattiin ga'uu danda'u lafa kaa'ateetu kan inni qabu. Addi bilisummaa Oromoo tarsiimoo irratti gargar ta'e waraana bilisummaa Oromoo wajjin gargar ba'uunsaa sirrii dhattanii yaaddu. Galteen keessan tokko hanga ta'etti dhaabni kun Oromoof hanga qabsaa'etti tarsiimoo tokkoon deemuun irra hin turre kun hanqina miti. Tarsiimoo baay'ee qaba adda bilisummaa Oromoo yeroo sana hamma waliigaltee Asmaraatitti adda bilisummaa Oromoo tarsiimoon inni hordofu tarsiimoo dippiloomaasii, tarsiimoo waraanaa, tarsiimoo immoo dhibdee karaa nagaatiin furachuu waallee ajjaa'e kan jedhu. Kanaaf hundumaa filannoo keessa go'eeti qabsaa'aa ture. Kanaaf waboo kan ijaare. Karaa hidhannootiin mootummaa kana dura dhaabbatee ture. Akka abaa'ootti dursees mootummaa Ihaadig irratti kan fincile hin jiru. Qabsoo hadhooftus Ihaadig irratti kan geggeesse hin jiru. Hidhannoodhaanis ta'ee dippiloomaasiin fincila uummataa dabalatee qeerroo ijaarurraa ka'ee sagantaa akkasii baafatee fincila diddaa uummataa 2005 irraa kaasee fincilsuudhaan addi bilisummaa Oromoo sirnichi
Ihaadeeg sun akka diigamu yookaan akka dadhabu godheera. Sana keessatti qooda guddaa qaba adda bilisummaa Oromoo. Kuni kana ta'ee otoo jiru amma yeroo galamu akkaataa qabiinsa dogoggora mootummaan hoogganaa ABO irratti godhee fi waraana galii irratti godheerraa kan ka'e waraanni sun fincile. Waraanni mootummaa irratti fincile kanaan dura hidhatee jiru jaarmiyaa isaa ilaalcha isaatiin yoo gamaggamu dogoggora karaa tarsiimoo dogoggoraa fudhate mootummaan kun kan amanamu miti. Kanaaf hidhannoo hiikkachuun sirrii miti jedhee hoggaa fincilu dogoggora jechuun dandeenyu seenatu adda baasa. Maaliif akka seenan hoggaa lamaan kanaa mul'isetti nutu dogoggore fakkaata. Warra karaa nagaan qabsaa. Maaliif waan hundaa hiikkannee galle maaltu ta'e? Gaafa filannoon ga'u waajirri keenya nu gurame. Hogganoonni keenya qondaalonni keenya waajiroonni 300 wayi kan Oromiyaa guutuu irratti baname al tokkotti cufame. Filannootti qooda fudhanna otoo jennu filannoo dhorkame. Mana hidhaa taa'anii qooda fudhachuun ni danda'amaa jedhee boordii filannoo irratti anatu gaafate. Warra biraatiif ni danda'ama. Gaafii kootiin warri biraa mirga sana hin argatan. Iskindir Naggaafaa mana hidhaa taa'anii hin hirmaatan. Nuti garuu bakka akkasitti aksas taanurraa nu fageessaniitu otoo kanaafillee mana hidhaatillee taa'anii qibsoofna otoo jenne bakka horsiisa lukkuutti baadiyyaa keessa nu galcha. Akkasitti nu ukkaamsanii filannootti deemna kan jedhan xiinxalli waraanni yeroo sana jarri kun nagaaf hin jiran hidhannoo keenya hiikkannee gaafa gallee daran dararu kan jiru sana tokko wanti nurra ga'e ragaa ta'e. Lammata sanaan booda abbootiin amantaatii fi abbootiin gadaa jaarsummaa galanii nama 300 waraana 800 hiikkachiisanii waraana isaanii abbootii gadaatii fi abbootii amantaatti laatanii xollaa galanii turan. Maaltu irra ga'e? Hamma summii shaayitti naqanii obaasuuf ga'a. Ajajaan yeroo sana waraana kana qabatee gale hin ajjeefamu guyyaa adiidhaan. Kanarraa kaatee yoo xiinxalli warri sun godhe sirni kun hin amanamu. Dimokiraasii dhugaatiif hin jiru, hin ceesisu inni jedhame sun waan dhugaa ta'e fakkaata waan nurra ga'eerra. Garuu kana amma xumuratti ga'uun dura seenatu murteessa. Amma nutu dogoggore moo isaantu dogoggore waan kanarratti. Kan biraa wanti godhamuu qabu ture kan nu hanqanne yoo jiraate seenatu nu madaala. Garuu akka qondaala adda bilisummaa Oromootti akka dhiyeenya wantoota turan hordofaa nama tureetti waajjira sana keessa nama tureetti ABO'n waan godhuu danda'u ol kadhannaa keessa galee godhe. Waan godhuu danda'u hunda godhe waraana isaatti jaarsummaa deeme. Beegii ga'ee Hayidureen Jalmarroo wajjin haasa'ee gaafa deebi'u Marsaan Lammataa gaafa deebi'u Naqamte irraa deebifame. Waraanni ijoollee irratti baname. Eentu balleesse? Torbee 2 keessatti xumurraa isin deebi'aa jedhan. Jiru amma jeneraalonni amma itamaa jirshuum kan ta'e yeroo sana kana jedhe. Torbee 2tti fidna. Kanaan galeetii hidhadhu hiikkadhu sana humna keenyaa ol taanaan koreen teeknikaa dhaabbate. ABO'n uummata Oromootii fi abbootii gadaatti dabarsee kenneeraa jedhe. Isaanis ga'ee isaanii taphatan. Wanti sun disaasterii akkamii akka uume akka ammas hime kan. Sana bu'aan suni maal justifaayi godhaa jira. Warri sun filannoon isaan fudhatan sun sirriidha. Nama jechisiisa. Gara biraatiin kan waraanaatiin gara biraatiin wal dhabdee kan jette duratti kaaste. Wal dhabdee sanaa wal qabsiise. Wal dhabdeen suni wal dhabdee kaayyoo irratti hundaa'e miti. Wal dhabdee sagantaa siyaasaa irratti kun sirraa'uu qaba jedhamee miti. Wal dhabdee hooggansallee jijjiiruu qabnaa hin qabnuu miti. Harka mootummaa dheeratu ABO dadhabsiisuudhaaf ABO keessatti murna ijaare. Murna ijaarame santu gaafa hoogganni ABO jajjaboon mana hidhaatti darbataman mana Hayyiduree immoo marsiisanii poolisiin eegsisanii akka inni manaan baane godhanii waajjira uumfatanii nuyi kanaan booda kan ABO hoogganu jechuutti kaan. Inni suni kaa sirrii miti, sirna miti, heera dhaabatiin kun waan qajeeltuu miti, waan sirrii miti jennee dura dhaabbanne akka qondaala ABO'titti warri yeroo sanaa la ture. Waan sun boordii filannoo ga'ee boordii filannoo birattis akka isaan jedhanitti fudhatama dhabe
booda adeemsa hedduun booda mana murtii hanga gahuutti deeme mana murtii isteetii adda addaatti dubbatame mana murtii hanga ijibbaataa ga'eetti achi manni murtii federaalaa ijibbaataa gara boordii filannootti bulchiisa naa hiikamu kan jedhu kan dura gaafannetti deebisan. Kanaaf wantichi akka jedhame xiqqas miti ammoo waan sagantaa waan tarsiimoo waan ilaalchaa miti waan biltsiginnaa wajjin hojjannaa biltsiginnaan waan nu jedhe ajaja jedhe fudhannaa akka ABO'tti walabummaa jaarmiyaa wanta jedhamutu jira. Walabummaa jaarmiyaa keenya dabarsinee jaarmiyaa biraatiif kennuu fi diduu gidduu garaagarummaan ture. Isaan sun dabarsanii kennanii isaaniif hojjetanii waan isaan jedhaniin ABO keessatti raawwatanii manni kiraan kaffalamaa fi jireenyi isaanii kaffalamaa fi makiinaan hin kennamaa fi amma immoo sadarkaa ministeeratti muudamanii jiru. Kanaaf diddaa waan sana walabummaa jaarmiyaa keenya dabarsineen kenninu sirna mataa keenyaa qabna seera mataa keenyaan bullaa ajandaa dhaaba biraa hin tarkaanfachiifnu fi hin tarkaanfachiifnaa gidduu turedha. Sana immoo kan godhan sirnichatti hirkatanii godhan. Otoo korri sabaa waamamee qondaalli ABO walabaan hogganni miseensi ABO hundi wal ga'ee murtii itti fakkaate fudhate suni waan rakkoo irraa qabnu miti. Garuu bifa fonqolcha fakkaatuun hoggana dhaabaa kaan manatti ugguranii kaan mana hidhaatti guuranii waajjira immoo humna waraanatii weeraranii akkasitti waan sana tarkaanfachiisuu yaalan. Sun immoo dogoggora ture manni murtiitis jalaa kuffiseera ammas boordii filannootis kora godhanne kan jedhanis jalaa kuffisee deebi'ee wanta nuti yende sanatti galanii jiru. Amma waan mootummaa ta'aniif kanaan booda ABO'dha jedhanii waan sanaan itti fufuu yaada jedhu hin qabu. Garuu nuti kan keenya uggura mootummaan kallattiidhaan ABO irratti duula banee waajjira isaa cufee qondaalota isaa hidhee bakka hundatti Oromiyaa keessatti yeroo sana gara 50,000tti hidhame nama. Adduma bilisummaa Oromoo kanaan wal qabatee warra karaa nagaatiin galeen wal qabatee warreen irraa citanii adda ba'an yookaan bakka lamatti yeroo adda ba'an jennu warreen waggaa dheeraadhaaf adda bilisummaa Oromoo keessa turellee dabalateetu kan bakka lamatti ba'anii mee addi bilisummaa Oromoo kanaan duras adda ba'ee arginee beekna. Waraana isaa wajjinis adda ba'ee arginee beekna. Qondaaltonni isaa hayyuu duree fi ittaanaa hayyuu duree illee dabalatee adda ba'anis argineetu kan nuti jiru. Uummatni immoo addi bilisummaa Oromoo kun tarii baduu danda'a bifa kanaan yoo itti fufe jechuun sodaachaatti kan inni jiru. Warreen adda bilisummaa Oromoo bakka guddaatti eeganii fi guddummaa isaatti har'allee beekan jechuudha. Mee wantoonni akkasii akka deebi'ee mudanneef adda bilisummaa Oromoo isin akka qondaala tokkotti maal gochuu qaba maal gochaatti immoo jira akka boris adda ba'uun hin uumamneef akka walabummaan paartii keessan eegamuuf akka mootummaanis ta'e qaamni biraan harkasiin keessan kaa'annee fi maaltu hojjetamaa jira kanaan dura immoo maaliif kana fuulduratti itti yaaddanii ofirraa eeguu hin dandeenye kun hanqina istiraateejii keessanii miti yookaan tooftaa ittiin bulmaata keessanii miti laata. Kan dhumaatirraa isii ka'a yaaddoo uummanni qaba jettee adda bilisummaa Oromoo baduu danda'a yaada jedhu sana shakkiin tokko galuun qabu uummata. Adda bilisummaa Oromoo hin badu. Hanga sagantaan isaa galma ga'utti. Adda bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromooti. Hanga Oromiyaan bilisummaa sana gonfattutti namoonni geeddaramuu danda'u namni har'a jiru boru jiraachuu dhiisuu danda'a. Kaayyoon sun dhugaan sun bilbiltuu taatee hanga jirtutti itti fufa qabsichi fincila uummataati kan geggeessaa jirru. Uummatatu hawwa bilisa ta'u nutu uume miti yaada sana yaada gidiraa irra ga'eerraa ka'ee uummanni diddaa uumedha riizistaansii uummanni uumedha. Riizistaansii sana diddaa sana hoggane adda bilisummaa Oromoo dura bu'e sagantaa ittiin masakkamu tolchee fi heera ittiin bulmaataa tolchee fi tarsiimoo itti baasee sirnawaa godhee waraana itti ijaaree kana godhe malee diddicha uumne diddaan ABO dura tureera maccaaftuu lamaan duras tureera bifa adda addaatiin calanqottis aannolettis uummanni fincileera bakka adda addaatti Oromoon fincilaatuma ture yeroo adda addaa. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo hanga bilisummaan Oromoo mirkanaa'e ittiin badu. Jaarmiyaan mataansaa tarsiimoo keessaa tokko. Hoogganni keessattuu tactical arrangementedha.
namni har'a jiru boru jijjiiramuu danda'a. Wanti Oromoo keessa jirus dhugaan tokko qabsoon Oromoo hoggana irratti rarra'u. Akka warra mootii nugusaan buluu sana nugusa waaqaa gaditti ilaalanii gara inni goreetti deemuu sana hin jiru. Kaayyoo qaba, hawwii qaba, dharraa qaba, fedhii qaba. Fedhiin poolitikaa isaa hamma galma ga'utti fedhii isaa sana hordofee nama deemu xiqqas yoo ta'e qabatee ka'a. Kanaaf addi bilisummaa Oromoo nuyin Finfinnee jirru kun amma otoo dhabamne, otoo nu jeessanii, otoo nu fixanii amma akkuma mana hidhaatti dararaa jiran kanas otoo dhufanii kan biraa hin dhalata. Kana shakkii tokko hin qabu. Dhaloota akkasii uumee jira addi bilisummaa Oromoo. Dhaloota hawwii sana garmaleetti dammaqee qabatu. Biyya ta'uu barbaada. Of ta'uu barbaada. Seenaa isaa, aadaa isaa guddifachuu barbaada. Kana kan barbaadu dhaloota miileenaan dhalateera. Bifa biraatiin qabsichi itti fufa. Waa'ee hoggana gidduutti namoonni adda babba'u yeroo adda addaatti ba'ameera. Arginees jirra. Namoonni yeroo adda bahan sababoota adda addaa hin lakkaa'u. Fakkeenyaaf qaama ce'umsaa yeroo adda bilisummaa Oromoo irraa bahu ani riippaabilikaanidha. Ani haal duree tokko malee Oromiyaa riippaabilikiin barbaadaa jechaa ture. Garee ABO'tiin immoo isa ABO hundee irraa seerawaa sanaan immoo isin shaneedha. Mootummaa Mallasaa wajjiniin araara buustanii federaalizimii fudhattanii galuuf jirtu jedhanii ololaa turan. Maayitti kan ta'e garuu addi bilisummaa Oromoo sagantuma sanarra jira. Warri sun dhufanii nu caalaa Itoophiyaanistii ta'anii afaan Amaaraa bara ce'umsaa afaan Amaaraa dubbachuu hin barbaanne hanga waraana duraan ofii ijaaranii masakkaa turan hamatanitti miidiyaa lagaat irratti ba'anii alatanitti gahanii jiru. Kana uummanni ni taajjaba. So ololli yeroo adda baatu yookaan immoo waan tokkorraa wallabdee gama biraa filattu gootu bu'aan qabu. Warroota sanarraa argineerra. Kan ta'uu qabu wal dhaga'uu qaba qaamni kamiyyuu. Yeroo kamiyyuu adda bilisummaa Oromoo dhaga'uuf delibreeshiniidhaaf qophiidha haasa'uu ilaaf ilaameedhaan. Qaamni mufii qabu kamiyyuu waltajjii sanatti fidachuu danda'uu qaba. Seeran keessan mormii barbaachisu agarsiisuu qaba. Addi bilisummaa Oromoo komachuuf biltsiginnaa ta'uus hin barbaachisu. Biltsiginnatti gaafa galtu garuu kaayyoo adda bilisummaa Oromoo mul'atteerta. Achiin boodaan adda bilisummaa Oromooti jechuu hin dandeessu. Barcuma biltsiginnaan si kaa'ee ministeerummaa irra teessee ani adda bilisummaa Oromooti jechuu hin dandeessu. Otoo addi bilisummaa Oromoo bakka sana siin kaa'ee beekamtii dhaabaa malee dhayxee qaama sadaffaa qaama waliin morkii qabdu yookaan dorgommii qabduuf ergama sagantaa qaama biraa raawwachiisa ani adda bilisummaa Oromooti jechuun hin danda'amu. Sanaafis immoo sababoota adda addaa yoo himte fudhataman qabu. Sababoota jiran sana keessa teessee falmachuu ni dandeessa. Waltajjii jiru irratti falmachuu hoggana sirreessuu yoo barbaachise hoggana sirreessuu ni danda'ama. Kanaafi namoonni garuu yoo bahanii baay'een isaa amma boodarras kan argine mufii dhuunfaa ammoo isa kana kan dantaa siyaasaa fakkeessuu barbaadan ammoo fedhii abdii kutachuu fi mootummaa ijaaramee jiru kanatti yoon gale dantaan koo caalaa naa eegama kan jedhu harka kennachuu kanatu mul'ate. Harka kennachuu dandeessa abbaan fe'eewu. Ganuun jaarmiyaa kamiyyuu keessa ni jira. Gantee garuu dhaaba sana kileem go'uu hin dandeessu. Just ejjennoo keetiin garaagarummaa kee qabattee bahuu hin dandeessa. Baatee ammas maqaa dhaaba sanaa alaabaa sana qabattee ana bakka bu'aan dhaaba sanaa jechuun garuu yakka seenaati. Kun fooltii adda bilisummaa Oromoo miti. Karaa kamiinuu kana oolchuun hin danda'amu. Tooftaa hir'ina tooftaa keessanii tarsiimoo keessanii kan jettu nama garaa isaa keessa waan jiru ati beekuu hin dandeessu. Waan inni hojjetaa jiru nama lammaffaa nama sadaffaa ta'ee hin beektu isaa fi waaqatu beeka. So nuti eega karaa nagaatti galle hojii karaa nagaa qofa hojjenna. Kanaaf akkaataan itti waan isaan godhan kana guyyaa guyyaatti duuka buunee hordofnuuf basaasnu hin jiru ture. Caasaa basaasaa, caasaa tikaa hundi hin jiru.
karaa nagaatti yoo galtu karaa caasan basaasaa caasan waraanaa dhaabbateeti. Kanaaf waan achitti godhamaa jiru beekuudhaaf hireen arganne. Shakkiidhaan immoo tarkaanfiin fudhatamu jetteedhaan tarkaanfiin fudhatamu immoo diigumsa. Isaaniifis dhugoomsa kennuu danda'a waan ta'eef isarraa adda bilisummaa Oromoo obsaan of qusateera. Booda ofii isaaniitii gaafa barbaadan adda of baasanii of mul'isaniiru sanaaf injifannoodha. Maaliif otoo adda bilisummaa Oromoo dursee kanaan isheen shakkina jedhee tarkaanfii fudhate gaaf sana balleessa adda bilisummaa Oromootti fudhatamuu danda'a ture. Paartilee kana gidduutti wal dhabdeen gama hawaasaatiin yoo isin akka hooggansaatti illee quba ol qabaattan hawaasa gidduutti hordoftoota keessan yookaan deeggartoota keessan bakka lamatti cabsuu hin danda'u deeggartoota wal fakkaataa qabdu waan ta'eef. Deeggartoonni fi hawaasni Oromoo akka yaadnisaa hin facaaneef waan dandeenyu godhaa jirra. Tokkummaan Oromoo cimuu qaba. Ani kanatti hanga du'a lubbuu kootti kanan amana. Mana hidhaatii yeroon bahe wantan waadaa ofii gale tokko keessaa gara kootiin sababa wal dhabdee akkan hin taane hamma hin dandeenye tokkummaa Oromooti irratti. Yaadonni ilaalchonni amma durattis dubbannee adda addaa kan bilchiginnaa dabalatee ilaalchota Oromoo keessa durirraa turanidha. Sirna Haayile Sillaasee keessattis kan Haayile Sillaasee deeggaru Oromoon tureera. Yuunitarii gavarmentii monaarkii kan deeggaru jechuudha. Lakkii kan jedhee falmatu baay'eedha. Sirna Dargii keessattis Dargitti makamee sooshaalistii sana kan deeggaru tureera. Qabsoo bilisummaatiif kan bahee jira immoo yuunitarii sana kan deeggaru. Sirna EPDRF yookaan IHADEG keessattis OPDO'n Oromoon bilisoomeera gaafiin Oromoo deebi'eera jedhanii warri turan jiru. Kan akka KFO immoo federaalistiin gaafiin Oromoo gaafiin dimookiraasii ofiin of bulchuu hin deebine guutummaa isaatiif qabsaa'uu qabna kan jedhan jiru. Warri akka ABO immoo hiree murteeffannaa guutuudhaaf qabsaa'an bilisummaa sabaatii fi walabummaa biyyaatiif qabsaa'an jiru turan. Ilaalchonni kun wal danda'anii deemanii jiru akka hubannaa kootti. Maaliif galteen isaa dimookiraasiidha. Bakki itti araaramu dimookiraasiidha. Even yuunitarii yoo ta'e sirnichi warri sirna yuunitarii barbaadu yoo jiraate sunis filannoo uummataatiin deebii argata. Sirna federaalizimii biyya kana keessatti malee Oromoon hanga of danda'utitti hiree isaa murteeffachuun qabu warri jedhanis yoo ta'e sirna dimookiraasiitiin filannoodhaan deebii argata. Warri Oromoon bilisa ta'uu qaba, Oromiyaanis walaba ta'uu qabdi jedhus immoo humna qawweetiin illee otoo Oromiyaan uftee qabamte naanna'ee riifarandamitti deema. Eertiraanis riifarandamiidhaan Itoophiyaa irraa baate, Saawus Sudaan riifarandamiin Sudaan irraa baate, hidhannoodhaan mootummaa garagalchuu dandeessa. Garuu biyya walabaa ijaarrachuuf beekamtii idil addunyaa si gaafata. Sun immoo kan dhugoomu filannoo uummataatiin. Wanti inni fasii godhuu qabu nuti adda bilisummaa Oromoo saba tokko, hiree tokko, biyya tokko jennee qabsoofna. Utubaan qabsoo Oromoo, qabsoo bilisummaa Oromoo waan sadeen kana. Hiree tokko, biyya tokko, saba tokko. Tokkummaa sabaa kanaaf bu'aan baay'ee kaffalleerra. Du'aan hoogganoonni keenya du'aan mirkaneessanii jiru boolla tokkotti awwaalamuudhaaf. Haga kana gatii qaba tokkummaan uummata Oromoo. Tokkummaan uummata Oromoo jechuun garuu tokkummaa paartilee Oromoo jechuu miti. Kana uummanni hubachuu danda'u qaba. Oromoon hawaasa bal'aadha. Guddaadha. Bara sirna koloneeffataatiin jirru keessatti bakka adda addaatti sirnoonni darban kun bakka adda addaatti godinoota adda addaatti hiree walirraa Oromoo fageessaa ture. Qabsoo Maccaaf Tuulamaatii fi ABO'n godhetu saba Oromoo akka sabaatti, akka saba tokkotti waliin akka dhaabbatu, hiree tokkoof akka qabsaa'u godhe. Injifannoon kun laayyoon turre. Sana dura Walloo kan biraatti waamama, Shawaa yookaan Tuulama keessa warri jiran akka biraatti waamamu, Wallaggi Maccii akka biraatti ilaalama, Arsiin akka biraatti, Harargeen akka biraatti. Kanaaf kana tokkoomseera ABO'n. Ilaalchi namoota adda addaa garuu yeroo kamiyyuu ni jiraata. Kanatu fala jennee furmaata kaanyuu irratti adda adda ta'uu dandeenya. Garuu tokkummaa sabaa eeguu qabna. Kan nutiif KFO'n itti ciccinee wal taane yaanni siyaasaa, yaanni poolitikaa nu addaan qabnu tokkummaa saba keenyaa akka hin diigne kan jedhu
Hayidureen Abaawootis Yaaldaa'uu Ibsaa dura ta'an KFO Profeesar Mararaanis qeerroon Oromoo kun akka hin diigamne tokkummaan isaa qabsoo hadhooftuu godhee tokko ta'ee sirna darbe dura dhaabbatee sirnicha sana kan kuffise sababa keenyaan tokkummaa dhabuun qabu. Dhiibban Abaawoo irra jiru garuu akka Abaawoon walaba ta'ee akka jaarmiyaa siyaasatitti waan hunda hin dalagne dhorkeera sochiidha Abaawoo dhorkeera. Kan Abaawoo irratti ga'aa jiru ta'ee jaarmee mootummaa waan dalagamudha. Inni kana uummanni nu baruu qaba. Yeroo tokko qixa mootummaatti illee nu ilaalu. Jaarmiyaa hoogganni isaa parsantiin 90 mana hidhaa jiru. Waajirri muummee isaa cufamee jiru. Risoorsiin isaa hunduu makiinaa dabalatee booji'amee jiru. Rakkoo akkasii keessatti jaarmiyaa hojjetaa jiru. Qixa warra wanti hunduu aanjee mootummaa ta'ee caasaa mootummaatti dhimma bahee hojjetu wajjin wal nu dorgomsiisuu hin qaban. Kabiraa mootummaanis akkaataa ammatti deemu kanatti addaan qooduuf tarii kan yaadu yoo ta'e dogoggora. Abaawoon akkasiin jedhe dhaalmaa jaallawwan du'aniiti. Inni biqila kan biraa akka biraatti deemuu danda'a. Hoggana gara biraatti argachuu danda'a. Kanaaf isaan kana dhaamsee dhabamsiisee qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo seenaa taasisa jedhee qaamni herreegoo jiraate herreega dogoggoraati. Isa sana deebi'ee akka laalu barbaadu. Kanaaf qaamni biyya kanatti nagaa buusuu barbaadu kamiyyuu bakka dura dhaabbanne sanarraa itti fufuu qabna. Achitti deebinee hogganni keenya bahee waajirri keenya baname kun ka jalqabaati. Achiin booda lafa dhaabbanne sanarraa itti deemnee filannoo bifa haaraatiin geggeessuun yoo nurra jiraate bifa haaraan filannoo geggeessu walta'iinsa biraatiin mootummaa ce'umsaa ijaaruun yoo nurra jiraate mootummaa ce'umsaa ijaarree kan hundi keenya keessatti qooda qabnu kan Oromoon hundi abdachuu danda'u amma jaarmiyaaleen Oromootis lamatti galanii jiru akkuma duratti siin jedhe furmaan waaraan biyya kanaan dhufu yoo ta'e karaa amma qabame kanaan ani furmaan natti mul'atu tokko hin jiru. Biyyattiinis rakkoo keessa galte kana keessaa hin baatu hammaata deema. Qabsoon diddaa gabrummaa biyya addunyaa kamirrattuu geggeeffame galma isaa otoo hin ga'iin kan hafe hin jiru. Qabsoon kun qabsoo uummataati. Diddaan kun kan uummataati. Hanga sabni kun jirutti qabsoo isaa itti fufsiisa. Kanaaf haala biyyattii tanaa qaamni gamaggamu hunduu achirraa ka'ee dhibdee biyyattii duubatti deebi'ee furuudhaaf yaaluu qaba. Inni naashinaal daayaloog jedhamee baaltokkeedhaan mootummaan jedhamee utubamee itti deemamu marii waloo malee itti deemamu kun bu'aa hin qabu. Naashinaal daayaaloogii oli rakkoon biyya kanaa. Rakkoon Oromiyaa Itoophiyaa keessa jiru naashinaal daayaaloogii kan furamu miti. Dura warreen hidhatanii wal lolaa jiran kun xarapheezatti dhufanii yookaan minjaalatti dhufanii haasa'uu qabu. Haasa'anii bakka qaamni sadaffaa jirutti rakkoo isaanii furatu. Achi ce'umsi bifa tokko kan hunduu keessatti fura. Kuni haaraa miti biyya adda addaatti hojjetee kan biyya tokkotti nagaa buuse. Kanaaf amma kan godhamuu qabu naashinaal daayaloogii otoo hin taane qaamni walitti mufatee jiru ufee marii godhu. Wal lolaa jiru ufee marii godhu. Otoo hirmaachiftee akkamitti dhufu? Ati mootummaadhaa sitti qabdee inni fincilee jiru akkamitti as ufee mari'ata? Dura haal dureen guutamuu qabu baay'eetu jira. Inni suni guutamee lolli kun dhaabbatee achiin booda lolli Abaawoo irrattis akka jaarmiyaatti labsame uggurri labsame kunis dhaabbatee achiin booda qaamni walabaa ta'e walitti haasa'ee rakkoo kana furmaata waloo barbaadutu irra biyya tanaaf faayidaa qabaa jennee namana. Dhimmi Oromiyaatii fi dhimmi haala biyyaa keessa jiru guyyaa guyyaatti kan inni jijjiirama adda agarsiisaatti jiru guyyaa guyyaan immoo ajandaawwan haaraan gadhiifamaatti kan isaan jiranii. Mee isin yeroo mana hidhaa seentan Oromiyaan akkam turte yeroo baatan immoo haala Oromiyaa akkamittiin ilaaltan siyaasa biyyattii keessattu? Ayyee ani mana hidhaa seenuun dura wanti dhufaa jiru kun akka dhufaa jiru baay'ee xiinxallee miidiyaa adda addaa irratti illee iyyaan ture. Biyyattiin rakkoo keessa akka galaa jirtu diigamsi hamaan deemaa akka jiru. Yoo diigamsi sun ta'e immoo karaa seerawaatii fi karaa nageenyaan addaan galuun illee ka jiru ka seerati. Kanaaf biyya diigamtu kana keessatti Oromoon caalatti akka rakkoo irratti hin kufne wal hubachuu akka qabnu
filannoo jedhamee deemamu kanas gab godhanii walta'iinsi godhamuu akka qabu hidhamtoonni siyaasaa hiikamuu akka qaban kana ta'uu baannaan biyyattiin rakkoo hamatti seenaa jirti jennee dubbachaa turre waanuma santu ta'e waan baay'ee naraaja hin qabu. Waraanni hamaan deemeera biyyattiin diinagdeen kufteerti diigamsi hamaan ta'eera wal waraansi mootummaa federaalaatii fi humnoota hidhatan gidduutti godhamu sadarkaa hamaarra ga'ee hanga Dabra Birhaan irraa deebi'uutti ga'ame ammas wanti sun waan furamee miti Oromiyaa keessattis waraanni bilisummaa Oromoo baay'ee bal'atee fi iddoo baay'ee sochii akkasii akka uwwisu odeessi adda addaa kan mootummaan mataasaa labse irraa akka arginetti daran jabaatee tu hoogganama hidhaatii bahu arge. Kuni waanuma tilmaamamaa turedha. Mootummaan mata jabinaan karaan itti deemu sun jalqabarraa kaa'ee ce'umsa kana nan hooggana eega jedhee waadaa galee ce'umsa sana silaa kan ta'u malee hundumtuu keessatti arganii ce'umsa sana waliin hundumtuu akka qooda fudhatutti hoogganuun qabama ture. Anatti sin ceesisaa abshiraa jedhee ture. Ce'umsa sanarratti gaa wanti baay'een ta'eera. Isaanuu kan jedhan dildilliciteera waan adda addaa ta'eera. Rakkoon kana hin jedhamne biyyattii irra ga'eera. Oromoon immoo waan sanatti safar godheera. Daa'imman du'aniiru. Haati ulfaa baarraa wajjiniin ajjeefamaniiru. Ajjechaan kana hin jedhamne sukkanneessan Oromiyaa keessatti ta'eera. Bakkoota biraattis Itoophiyaa keessatti ta'eera. Benishaangul Gumuz keessatti, Amaara keessatti. Buqqa'insi uummataa baay'een uumameera. Ammas taanaan nuti kanuma duraanii sana jenna. Ammas taanaan waraansan furmaanni maayiin uumamu. Mootummaan karaa qabate kanaan humna qawweetiin olaantummaan mirkaneessa inni jedhu kun hin ta'u. Humnoota hidhatanii jiran kana wajjiniin jalqaba walta'iinsa godhuu fi karaa ittiin waliin mari'atanii rakkoo biyya kanaa furan haasa'uu qabu. Warri wal dhaban walitti dhufanii bakka qaamni sadaffaan jiruttis haa ta'u warri idil addunyaa hawaasni idil addunyaa bakka jiruttis mootummoonni gurguddaan bakka jiruttis haa ta'u karaa biraatiinis humnoonni rakkina kana keessatti qooda fudhataa jiran walitti dhufanii rakkoo kana furuu qabu jennee abdanna.